Haulaa'ii ummanni kuni haulaa'ii kunoo tagartan tun jechuu isaati. Banaatii dubra kiyya dubruma isaa ka dhale baanee takkaa'uu dubra biyyaatti ishaaraa godhee dubri biyya tanaa kun dubruma kiyyaa isiniifin kakkannaa hayyee jechuu takkaa'uu dubruma isaa kana baanee dubra kiyya kana kunoodha dubraniin qabaa dubra isiniifin kakkanna aboo dubbii tanarraa ta'a jee. Haa'ulaa'i kunoo ka gartan kun banaatii dubra kooti. In kuntum faa'iliina ajaja kiyya yoo ka qabaattan taate nikaa isiniifin godhaa dubruma kiyya kana wajji galtanii. Aboo ta'aa dhiira irraa keessummaa tiyya nan qaaneessinaa ta'aa jeeni ba. La'amruka jeen Rabbiin jireenya keetiin kakadhe yaa Muhammadoo Rabbiin waan fedheen kakata. Jireenya Muhammadiin kakate jee. La'amruka jireenya keetiin kakadhe Innahum ummanni sun jechu qawmiin saduumii san lafii sakratihim ya'mahuun jallina isaanii keessatti dhamaayyaa hoodha jallina isaanii irraa deebi'uu hin beekanii. La'amruka jireenya keetiin kakadhe yaa ergamaa kiyya innahum isaan lafii sakratihim jallina isaanii keessatti ya'mahuuna jechuun dhama hoodhaa deddeebi'oodha. Fa'akhadathum duuba isaan qabde As-sayhatu ee amma Rabbiin mata matarraa nu tuqu jira malee bakka biraatti dubbii hogguu garii mata mataarraa namaa tuqii bira kutu jechuudha. Gaaf garii immoo hogguu itti gizeen mijjootu gizeen sii fuutu itti haasaayu dubbii fixi jechuudha. Ee bakka biraatti maal jaa malaa hiiki duraa jedhanii. Yaa Luuxu innaa rasuulu rabbika lan yasiluu ilayk. Gama kan kee hamtuun hin ga'ani hiik duraa jedhani. Akkasit duraa hiike. Duraa hiiknaan Jibriil kabalaan dhawe. Kabalaan dhoynaan ijji isaanii bushuuyxee dhumte. Annajaa annajaa horii isarraa banan jenne. Aboo baafadha aboo baafadha aboo hin dhumina. Eega horii isaa achi irraa qaban kololaachaa huun dirgim dirgim ta'a. Akkasitti yaa ummata kana ganama boruu finna jedhaniini. Akkasi kaa guutuun dubbii. Gaari. Fa'akhadathum as-sayhatu duuba iyyansi Jibriil isaan qabde jedha amma Rabbiin. Mushriqiina waqta baha aduu kana jechu. Hedduu halaakni Rabbii ganamumaa bargaa kadiir. Ganama halaaka kana. Waqta subii boodaa kana. Gizuma tan fa'asbahathum. Uma ja'a fa'asbahu mushriqiin. Falammaa tara'a al-jamaani qaala asaabu innaa lamudrakuuna gaafni sanii subuma mushriqiin waqtuma aduun baatu kana. فأصبحوا في دارهم جاثمين وقتما بريساتا هلاكني ربي هدو تنافو وقت بريساتا ربي خرجون غاري به سبي بودا الدور رفنا سبي يقو قاتني ثلاثة بودا رفنا ربي خدا قرآن قرأ ذكري الدم بيسا فأصبحوا أكسلال فأخذتهم إنسان قبض السيات ينسي جبري جبريل نقبض مشرقين Waqta baha aduu jechu. Faja'alnaa ji. فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل إن في ذلك لآيات للمتوسمين وإنها لبسبيل مقيم. Faja'alnaa ni goone jaa Rabbiin caaliyahaa gubbaasii saafilahaa jalasii goone buqqaafne. Jibriiliin gablaa isaatiin buqqaasee samii jala geessee garagalche. Wa amxarnaa calayhim isaan irrattis ni roobsifne. Hijaaratan dhagaa irratti roobsifne. Min sijjiilin jechuun dhoqqee ibidda jahan dhoqqee ibidda shiileeyfamte irraa taate isaan irratti roobsifne je. Dhoqqee ibiddaa shiileeyfamtee goggooyfamte. Horota walitti dhime kana sun isaan irratti roobsifne ijaaba Rabbi. Kan namuutiifuu dhagaa isaa qopheessee kun ka abaluu kun ka abaluu kun ka abaluutiin maqaa kan maqaan irra katabbii. Namuu kanumatti ergame dhufee dhashaq dhab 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 isaan godhe. Amma kuni adaamni waa hedduutti bu'ee dachiin garaan galuun argamte roobni dhagaa argame Iyyansi Jibriilis argame jennaan. Akkayyuu irra wali qabame laa. Ehee dhoorkadhu gaa jeen Jibriil. Qabi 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 jette lallabe. Kana keessa isaanii kanaafuu rifatee onneen dhaadhaa jettee Allah jechuu jiru. Roobni dhagaa si dhufee qaa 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 godhe. Isaanumaa sakaraata kana keessa jiru dachiin ol hin ceeti. Alla karamnuu hin ceeti dachiinis. Akka sadeenuu osuma ruheen keessaan bahini itti arkamte haa qixaanni haatti hammaatudha. Rifaatuun isaanii ati jabaattuudha. Namni akkasiis arke akkasii akka hundinuu kan takkittinuu qabu si silaa namaa geessu. Hunda sadeenuu agarsiisa osuma lubbuun jiranii. Akkasitti duuba garagalcha jedhe. Waqiila ja'ame iyyansi Jibriil itti dhufe. Dachiinis garaan galte. Roobni dhagaa sun ammoo namoota isaanii kan imaltuu ganda biraa irraa jijjiru sanuma dhaqee nama bakka hin ta'an jiranitti itti roobee akki kun illee hin jaame. Ka biyya jiruus Rabbiin waa gargar hin baafne la itti roobsifne eega jee hunda umeen. Ka biyya jiruus ka imaltuu jiruus hunda isaanii itti roobsise. Wanni irraa wanni gargar baasu maaltu jiraa? Hundaa'utti dalage kayyuutti dalagame umennaani. Fajacalnaa ni goone, caaliyahaa gararree siitana ni goone, gubbaa siitana, saafilahaa jala siiti garagalchine, jalasii gubba garagalchine, dachii isaanii gombifne. Ayyee, maal jenne duuba? Wa amxarnaa calayhim, isaan irrattis roobsifne, hijaaratan jechuun dhagaatti roobsifne, min sijjiil, dhoqqee jahannami shiileeyfamte irraa taatetti roobsifne. إن في ذلك لآيات للمتوسمين. إن في ذلك، هلاك قوم لوط سن كيسا، لآيات قرصة دليل أجرة، للمتوسمين، ورين دبي ربي قال اللالوفي، للمتوسمين، ور قال اللالوفي، للمتوسمين، ور قال اللالي تغرف مفدبين تغرس قبدي إجاب ربين. وإنها قوم لوط سن، غند قوم لوط سن، وإنها غند سن إما، وإنها غند قوم لوط سني لبسبيل مقيم، خرا قدا ته الرجلني بر، خرا قدا الرجلني من غرتني جين، خرا داندي قدا غشامت ديمتن مكرا خاتني خران الرئيس باسامي جين نغرتني غرفمتني سي ور مكة akkam qaalii Muhammad diddan yoo qaalii Muhammad diddan halaaka akkasitti isinit dhufa akkana jechuun jira Rabbi. وإنها غند قوم لوط سن لبسبيل مقيم، خرا قدا إسن وكو شامت ديمتن الرباتن الرجرا، أفلا تعتبرون بهم، قد اللالتني جج. إن في ذلك، هلاك قوم لوط سن كيسة، لآية قرصا جرا للمؤمنين، ور ربي أمنيف قرصا جرا خاني هم قرفم دوبه. وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين. فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين. وإن كان ته أصحاب الأيكة جچو ور لفا بوا قلوس نتهن لظالمين، ور كفر ما لبو ثاني ميدو تهني. وإن كان ته أصحاب الأيكة ور بوا قلو لظالمين، كافر توتا تهن جچو. بوا جچون غفا جچو، ور غفا خيس قالو. وإن كان نته أصحاب الأيكة ور لفا بوسنا قالو، ور لفا بوا قالو نتهن لظالمين، ور كفر ما لبو ثاني ميدو تهن. فانتقمنا منهم، أين يسان؟ قوم شعيبي تجان ها، قوم شعيبي أي بصنا خيس قالني تنافق نجيل. فانتقمنا منهم، إسان الراهلون باني. وإنهما، إسان لمن كن جربين لمن كدبت، تكو قوم لوطي، تكو قوم شعيبي خان. وإنهما، جر لمنو، لبإمام مبين، خرا غرغدا ملتا تهر جرن. وقم كرا غرا شام ديمتن karaa guddaa irra jiranii gadi laaltanii gorfamtanii jeen, karaarra yaatanii mini gartanii jeen. Duuba hoo, ولقد كذب ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين. وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين. وكانوا وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين، فأخذتهم الصيحة مصبحين. فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. ولقد كذب، dhugaa kijibsiise، أصحاب الحجر، warri gartee gaa hijirii galulleen kijibsiisan، المرسلين، ergoowwan Rabbii kijibsiisanii. Hijiriin tun واد بين المدينة والشام، laga tokko ka Madiinaa Shaam jidduu jiru Hijri uma jaama maqaan isaatuu jechu, maquma ganda suniitiinuu Hijri jedha. أصحاب الحجر، warri hijirii kijibsiisan، المرسلين، ergoowwan keenya kijibsiisan. Ka isaan kijibsiisan tokkuma. Maaliif ergoowwan hedduu kijibsiisan Rabbiin ja? Ergoowwan irraa namni tokko kijibsiise akkuma waan hunda waliin kijibsiiseetin laalama. Tanaaf Rabbiin المرسلين jeen. Silaa nabiyyiin isaanii tokkuma, وهو tokkichimmoo Saalix janiin. ولقد كذب، dhugaa kijibsiise، أصحاب الحجر، warri hijrii galu kijibsiisan، المرسلين، ergoowwan Rabbii kijibsiisan Saalihii. وآتيناهم، isaaniif illee ni kennine، آياتنا، ملكيتا، mallattoo teenya kennineefi. Dhugaa dubbachuu Saalih irratti hashaa gaara hashaa dhagaa keessaa baafneefi jechu. Wa'aataynaahum isaanii kannine aayaatinaa milikeetowwan keenya kannineefi fakaanuu anhaa mucridiina irraa garagaloo tahan duuba isaanii gadi laallee irraa garagalanii hashaa waraananii hashaa diranii ijjeesan jechu. Fa'akhadathum duuba isaan qabde as-sayhatu iyyansi Jibriil isaan qabde musbihiina waqta bariisaa jechu gizee isaan bariisifatan. Waqta baha aduu kana isaan qabde laa kun halaakni Rabbii hedduu ganamuma deema gaalibi. Fa'akhadathum as-sayhatu iyyansi isaan qabde musbihiina waqta bariisaa waqta ganamaa jechu. Famaa aghnaa anhum duuba isaan akkasi. Walaqad kadhaba dhugaa kijibsiisa ashaabul hijri warri hijrii galu kijibsiisan almursaliin ergoowwan keenya kijibsiisan saalihiidha. Namni saalii kijibsiise hunda kijibsiiseedha. Wa'aataynaahum isaanii kannine aayaatinaa mallattoolee teenya ni kannine milikeeta keenya mucjizaa. Fakaanuu anhaa mucridiina karraa garagalan tahan duuba isaan gadi hin laalle hin gorfamne. Wakaanuu yanxituuna isaan ka qoratan tahan min aljibaali gaarowwan irraa ka qoratan tahan buyuutan manneen ka qoratan tahan aaminiina irra jiguurraa amanoo haala tahaniini goda gaaraatti tolfatan irra jiguurraa if amanoo haala tahaniin jechu. Dhagaa dhadheeraa kana qotanii keessa isaa fooqii irraa tolfatan, fooqii irraa ijaaran, dhaguma kanarra mana keessatti tolchan, deeraa mana keessa, dinqa gubbaa, bakka jalaa, bakka haaskaa, bakka loonii, bakka re'eellee yoo fedhan galfatan. Barandaa dhaguma kanarraa qoranii tolma isaa an tolchan. Kan ammaas nurra jigaa hin qabne aaminiin an barka isaan irratti hin jiine jechuudha. Ammallee akkasuma jira ganti sun dhagaan sun qaba. Ammallee manni sun akkasuma tatta'a numa dhaabbata. Qorattoonni wayii warri waadaa gootu kun dhaqaniituma ilaalanii footoo kaasanii deeman. Ni sodaatan, keessa turuu hin danda'an. Holloo takka Rabbi itti darbe. Ammallee tiif itti gugari ni garsiisa. Wakaanuu yanhituuna ka qoratan tahan min aljibaali gaaroowwan irraa buyuutan manneen qoratan aaminiina irra jiguurraa amanoo ifa amanoo haala ta'aniini. Fa'akhadathum duuba isaan qabde assayhatu iyyansi Jibriil isaan qabde musbihiina waqta bariisaa isaan qabde itti lallabe Jibriiliin ehee dhoorkadhu jee. Famaa aghnaa anhum isaan irraa waan duroomsine. Maa kaanuu yaksibuunaa wanni isaan dalagan irraan duroomsine. Dilli qabeenya isaanii horiin isaaniitii fi manni isaanii san halaaka duraa isaan hin baafne. Azaaba keenya jalaa isaan hin baafne. Mulluqtaan isaanuu mulluqiin gatee. Isin kuffaaronni Makkaa hoo gad hin laaltanii jaanii ba. Karaan keessan irra isin baasa. Maal taatan? Hin gorfamtanii gad hin laaltanii? Haga halaakni isinii dhufustanii teessanii jeen. Wamaa. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. Akkana jee Rabbiin wamaa khalaqna samaawaati wal arda. Samoowwanii fi dachiillee nuti waan uumne. Waan hedduu kanaatis waan uumne. Illaa bilhaqqi gorsaaf jecha malee waan biriif hin uumne. Dhugaaf malee nuti hin uumne, taphaa kolachoof hin uumne. Laacibiina jaagaa bakka biraatti taphaa kolachoof hin uumne, dhugumaaf hin uume, gorsaaf hin uume. Akkuma isin lallaaltanii fi jabeenyaa dandeettii tiyya akka beektanii anuma qofa gabbartaniif hin uume jedha. Wa inna saa'ata qiyaamaan tunillee la'aatiyatun dhuftuudha bar yaa Muhammadoo jeen. Wa inna saa'ata qiyaamaallee la'aatiyatun dhuftuudha laa mahaalata durummaan isiif hin taane. Fasfah irra dabri firraa yaa Muhammadoo. Fasfah qoommi kan kee warra si miidha kana irra kuti jeen. As-safha al-jamiila irra dabruu bareedduu taate irra dabrii fi irra kutii fi irra kutuu bareedduu taate irra dabrii fi irra dabruu bareedduu taate ta'isii booda agartee himannaanii fi kun hin jirre ni bareedduu jedhanii akka gaariitti irra kuti jeen amma. Qabla al-amri bil-qitaali kun mansuukhul hukmi muta'abbidu tilaawaa irra dabriin tun mansuukhi odoo lolitti hin ajajaminiin duratti achi booda loli kajee kanaa dhiifama kana haqee jedhan amma hammi sun mansuukhi. Fasfahi safal jamiil amma jiru kanaan mansuukhi. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما دچي سمي في وان الدو خنان لين أمني. Illaa bilhaqqii gorsaaf malee hin uumne. Wa inna saa'ata qiyaamaan tuni la'aatiyatun dhuftuudha. Fasfahi safhal jamiil irra dabruu bareedduu taate irra dabri yaa Muhammadoo jechu. Inna. إن ربك هو الخلاق العليم ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. Akkana jeen inna rabbaka rabbiin kee yaa Muhammadoo huwa alkhallaaqu kakkaan uumaa heddummaatu waa hunda ka uume isumaa bar. Alcaliimu jechuun uumaa isaa hundallee ka beekuus isuma. Saniifuu waan isaan sin ja'aniis niin beeka. Waan ati itti geessitee fi waan isaan sirra deebisan niin beeka jechuu keessa jira. Inna rabbaka rabbiin kee huwa alkhallaaqu kakkaan uumu uumaa hunda ka uume isuma jechu. Ka uumaa guddatu. Alcaliimu jechuun waa hunda waan uume hunda ka beeku. Walaqad aataynaaka dhugaa sii kannine Muhammadoo sab'an jechuun suuraa aayata torbaa sii kannine. Sab'an jechuun aayata torba sii kannine. Min almathaanii kulli raka'aa keessatti deddeebi'aa kan ta'e jechu. Raka'aa salaataa hunda keessatti arkaana kan ta'e jechu deddeebi'aa. Kulli raka'aa keessa ol deebitu haara'amu. Ol deebitu haara'amu. Taraawii soommana guutuu ol deebitu haara'amu. Isumatti garaa tala. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Arrahmaanir Rahiim. Maaliki Yawmiddiin. Immoo fooytuun sin jee zalaalam. Min almathaanii. Akkana jee Rabbiin. Walaqad aataynaaka sab'a aayat torba sii kannine. Min almathaanii kulli rakaa keessa deddeebi'aa kan ta'e kan hin moofoyne, kan hin dulloomne, kan hin ciramne, kan sinsinniin fixanne jechuun. Ma faatihaa tan ol ka'ee imaamni yogguu qara waggayyinu lubbuun dhageeffadhu meetti. Haareewu. Egguma akka jirtu fa'a. Faatihuma tana irra silaasii oolanii hundi feete. Hogguu bandar qara'uus akkanuma si gayyaa. Ta sudeesii dhuftus, ta shureemii dhuftus, Allah akkuma jannataa si qabbaneessiti bar. Numa dhageeffatta faatihummaan tunuu dhageeffatamtee takkaan quufamte. Faatihaan tana guyyuu zal amatu faatihuma nutti qaraatanii mijijjiiraa nama jee takkaa dhageessanii. Hin dhageenya. Immoo foytuu bar. Hogguu takka sinsinniin fixattu siin jaa. Quraanni guutuunuu akkasuma gaa'e. Walaqad aataynaaka dhugaa sii kannine sab'an jechuun suuraa aayat torbaa sii kannine suuratul faatiha min almathaanii deddeebi'aa irraa kan ta'e kullii raka'aa keessatti wal qur'aana alcaziim qur'aana guddaa ta'ellee sii kannine qur'aana guddaa ta'ellee siif kannine jee wal qur'aana alcaziimiin amma qur'aana ammaa fe baana amma faatihaa fi qur'aana guutuu walumaan fixe jechuudha. Faatihaa sii kanninee qur'aana guddaa sii kannine jechuu tahaa. Waqiila jaame immoo tafsiira tokko ala ahadi tafsiirayni irratti fassariin qur'aanaa hodduu ammas isin irraa himan qabattanii tanumarraa beeytan fudhattanii ta biraatis tuulaa hafaa. Walaqad aataynaaka dhugaa sii kannine yaa Muhammadoo sab'an jechuun ayyee torba si aayat torba sii kannine suuraa aayat torba Min al-mathaanii deddeebi'aa irraa kan ta'e kulli raka'aa keessatti. Wal Qur'aana al-aziim Qur'aana guddaa kan ta'e sii kennine faatihuma sun baane. Atfu tafsiir jedhanii wal Qur'aana al-aziim yogguu sanuma fassare. Sab'an min al-mathaanuma sun fassare sanuma deebi'e. Wal Qur'aana al-aziima Qur'aana guddaa kan ta'e sii kennine faatihuma tana baana. Haaya. Hiya al-faatihatu isiin faatihaadha rawaahu sheykhaani Bukhaari Muslimii odeeyse li'annaa tusannaa fi kulli raka'atin kulli raka'aa keessatti deddeebifamti tanaaf musannaa min al-masaanii tanaaf jeeni wal qur'aan al-aziimiin amma akka lama fassarre takkaa'uu faatihuma suni takkaa'uu wal qur'aan al-aziimiin qur'aana guddaa tahee sii kannine qur'aan amma hafe Min axfil caammi alal khaassi uma jedhanii nugguus ga'a. Caammi eega khaassi hime caammitti irraa axxafe qur'aana kana. Min axfil caammi alal khaassi jedhaniini caammiidha axxafe khaassi irratti faatihaa eega khassase boodaayi caammitti immas axfi irra godhe jedhanii. Ayyee bareeda akki lachuu bareeda. Laa tamuddanna caynayka ija tee lameen hin hirkisin yaa Muhammadow ilaa maa matta'naa bihi azwaajan minhum gara waan qananiifneenii gosoowwan kaafira irraa tahe kanaan jechu ilaa maa matta'naa bihi gara waan isiin qananiifneen laalin gara horii isaan qananiifnee kanan laalin azwaajan minhumiin gosoowwan kaafirtoota irraa tahe. Aaya takkaahuu jaarsu dhiiroowwan isaanii jechuu ni taha. Walaa tahzannillee hin yaaddaawin. Alayhimiin isaan irratti iimaana dhabuu isaaniitiif hin yaadin. Waqfid janaahaka haala kee qaqqabi yaa Muhammadoow. Lilmu'miniina mu'mintootaafillee haala kan kee qaqqabii. Haala kan kee laafiifi. Janaahitti ka fedhame haalumatti fedhame janin. Haala kan kee qaqqabiif jechuudha. Gablaa qaqqabi jechuun haala kan kee tolchi jechuudha. Laa tamuddanna caynayka ija tantee lamaan hin diriirsin jechuun hin kajeelin jechuudha. Ilaa maa matta'naa bihi gara waan isin qananiifnee hin laalin. Azwaajan minhum gosoowwan kaafira irraa tahe. Wala waan isaan hin qananiifne kana kasi eeydee hin kajeelin jechuma. Duniyaa ichan firinxiixin hin bolalin jechuma. Walaa tahzan alayhim iimaana dhabuu isaaniitiif illee yaaddeen hiraarin. Waqfid janaahaka haala kee qaqqabi yaa Muhammadow lilmu'miniina mu'mintoota si jala deemuuf haala tolchi jee. Waqul. وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. Akkana je waqul ji yaa Muhammadow innii ani ana nadhiirul mubiin an diinni na addeessu an isinitti hime jiini kuffaarota Makka kana. وقل جي يا محمد إني أنا النذير المبين أني ديننا أديس جيني كما أنزلنا على المقتسمين ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم سني وللراتورا قرآن قد في فاتحة سيخنن كما أنزلنا كبوفنتو على المقتسمين warra Quraana addaan qoqqoode, warra kitaaba addaan qoqqoode irrattu akka kitaaba dur buufnetti atillee Qur'aana guddaa sii kanninee barii jechu. Dubbiin lameen kun laala akkasii wal jala deeme, akkasii qabadha. كما أنزلنا على المقتسمين yahudoota kana addaan qoqqoode, garitti amananii gari kafran saniifi jeen. كما أنزلنا على المقتسمين jeen akkuma warra kitaaba addaa qoqqoode irrattuu kitaaba buufnetti atis Quraana sii kannine wahi baasaa madanaa jeen, wahi si qofaa jeen. Si durattis Tooraat Injiilfaan kannee jire, isaanii addaa qoqqoode maleedha, garitti amananii gari kafranii. كما أنزلنا akkuma buufnetti atuu sii kannine على المقتسمين warra gartee hoo addaan qoqqoode irratti الذين جعلوا القرآن jaa. Rabbiin isaan sunuu ka Qur'aana godhan kitaaba isaanii عضين jechuun garagara, cidiinaan أجزاء أجزاء, gosa gosa kan godhan jechu, harka harka kan godhan jechu, qooda qooda kan godhan jechu. حيث آمنوا ببعض وكفروا ببعض garitti amananii garitti ogu kafranii. آية الذين isaan sunuu جعلوا القرآن قرآن ka godhan عضين jechuun harka harka kan godhan, bakka fedhan qeebalanii bakka garii didanii jechu. Akkumaan ummata kanatti diin isaanii addaan babaase irrattu amma durattuu buusettiin atis kunoo Quraana guddaa sii kanne. فوربك rabbii keetiin kakadhe yaa Muhammadoo. Tafsiirri biraattis ni jira, ammoo kanarra bareedaa kanuma qabattan. Hayyee, فوربك rabbii keetiin kakadhe yaa Muhammadoo لنسألنهم أجمعين لنسألنهم isaan gaafachuuf jiraanna أجمعين hunda isaaniitu gaafachumaaf jiraanna عما كانوا يعملون waan isaan dalagan irraa gaafachuuf hin jiraadha. Dalagaa isaan irraa namuu qoratamuuf jiraatanii barii kuffaaroonni kuni. Hayyee, كما أنزلنا على المقتسمين akka warra kitaaba addaa qoqqoode irrattuu kitaaba buufnetti Quraana gara kan kee buufne yaa Muhammadoo. الذين muqtasimtoonni sanuu, warri addaan qoqqoode sanuu جعلوا القرآن kitaaba isaanii ka godhan عضين harka harka kan godhan, gariitti amananii gari kafruudhaani. فوربك rabbii keetiin kakadhe yaa Muhammadoo لنسألنهم أجمعين hunda isaanii gaafachuuf jiraanna عما كانوا يعملون waan isaan dalagan irraa gaafachuuf hin ta'a. Kalima لا إله إلا الله maaf ittiin dalagin irraa isiniin gaafadha jechuun ni ta'a. فاصدع jii duuba. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. فاصدع mul'isi yaa Muhammadoo بما تؤمر. Waan itti ajajamte mullisi jeeni bar. Wa'a'rid anil mushrikiina, mushriktoota irraa firraa garagali jeen. Wa'a'rid, garagali, anil mushrikiina, mushriktoota kana firraa rumaa huullaalin dubbii isaaniiti. Ittuma dhiisi, ati daawaa kan kee mullisi, itti oofi jeen. Haadhaa qabla al-amri bil jihaadi. Osoo jihaadatti hin ajajamini kunis mansuukh himma. Wa'aridiin tun mansuukh jenna. Fasdac bimaa tu'maru, waan itti ajajamte mullisi yaa Muhammadow, dhoosi jechu. Fasdac, dhoosi, bimaa tu'maru, waan itti ajajamte mullisi. Ayyay, innaa kafaynaaka almustahzi'iina, warreen hanjamaa si godhu kana nutu isaan irraa siif gahe yaa Muhammadow jedhe. Mustahzi'oota, warra hanjamaa qishnaa si godhu kana nuutu irraa sii gaya, nuutu sii jira bar jee, waan takka si godhuu hin dandeyan. Alladhiina, isaan sunuu, yajcaluuna maca Allaahi, Rabbi wajji ka godhan, ilaahan aakhara, gabbaramaa biro. Fasawfa yaclamuuna, gana beekuu ta'an waan isaanii taa'u jechu. Alladhiina, isaan sunuu, yajcaluuna maca Allaahi, ka Rabbii wajji gabbaran ilaahan aakhara, gabbaramaa biraa jechu. Fasawfa yaclamuuna, gana beekuu ta'an. Walaqad naclamu. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون، فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين، واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Akkana. Walaqad naclamu, dhugatti beeyne, annaka, ati yaa Muhammadow, yadiiqu sadruka, qomti tee si rakkataa si beeyne, bimaa yaquuluuna, waan isaan je'aniif jecha qomti tee si rakkattii si beeyne. Arraba isaan si arrabsanii jecha ni rakkattaa si beeyne jeen. Arraba kuffaaroota abbaan. Walaqad naclamu, dhugaa beeyne, annaka, ati yaa Muhammadow, yadiiqu sadruka, qomti tee si rakkataa si beeyne, bimaa yaquuluuna, waan isaan siin je'aniif jecha. Fasabbix, Rabbi qulqulleeysi, bihamdi rabbika, faaruu Rabbiitii wajji Rabbi qulqulleeysi jeen. Zikrii baay'isi jechuun ni ta'a bara. Takkaa'uu Faatihaa qarii, Faatihaa salaata keessa Faatihaa qarii ni ta'a. Ayya, fasabbix bihamdi rabbika, Faatihaadhaan Rabbi qulqulleeysi. Takkaa'uu faaruu Rabbiitii wajji Rabbi qulqulleeysi, subhaanallah wa bihamdihi ji, zikrii heddummeeysi. Wakun, tahi yaa Muhammadoo, min assaajidiina, warra sujuuda heddummeeysu irraa tahi. Irra jabduu wanni gabrichi gama Rabbii dhihaatu isaa sujuuda keessa jiru. أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد فأكثر السجود. Irra dhihoon gabrichaa gama Rabbii isaa sujuuda jiru ji. Bakka feete jiraadhu, bakkuma feete jiraadhu, irra dhihoo wanni ati gama Rabbii dhihaattu hogguu ati sujuuda jirtu suni jechuudha. Gizee sun Rabbitti irra dhihaatu. Akkas Rabbii kan keetti dhihaadhu, Rabbii kan kee kadhu, Rabbi gabbarii, hamtuu isaanii irraa Rabbi kadhu, naa sii jira jechuuf jaan amma Rabbii. Wacbud rabbaka, Rabbii kee geebarii gabbari, hattaa ya'tiyaka alyaqiinu, duuti shakki hin qabne amma si dhuftutti Rabbii kee gabbari. Akkana jechuun wacbud rabbaka hattaa ya'tiyaka alyaqiin, hamma si keessa jirtu ibaadaan dhiisin jechuma. Muraanni dubbii tana ibaadaan Rabbii hamma nama keessa jirtu hin dhumtu jechuma bara. Wacbud rabbaka, Rabbii kee geebarii gabbarii, hattaa ya'tiyaka alyaqiin, hamma si keessa jirtu jechuun hamma duuti shakkii hin qabne si dhuftutti jechuun hamma jirtu ibaadaan hin dhumtuu. Rabbii kee geebarii gabbarii, Rabbii kee wajji hariiroo jabeeffadhu, jara kaafiraanaa sirraa qabaahii jeen Rabbi. Kasi oggu Rabbi hojii jiraanne Rabbi namtu nurraa deebise. الله سبحانه وتعالى أعلم وعلمه أكمل وأتم.